biyyatti heerumteetis biyyaa baatii baay'inaan irra guddaan dhalaan ta'e tan heerumin biyyaan baatu warruma heerumin biyyaa baa takka lama sadii warra bultii lakkaayetu biyyarraa baa garuu eegaa dhufan ammoo akka nama takkaa bultiin harkini sanitti daddafanii gara bultii sanitti fiiganii garuu waan baraniif immoo waan bulchisan malee taa'uu hin dandeenyeef immoo maali gufuun asitti ta'u harka 99 shamarran keenya akkas baan inni heerumanii warri jaarsa qabdi jaarsarraa eeyti sanarraa kan ka'e maaleen isitis walirraan kaamu maali irraa fuudhan eenyutu irraa fuudha abbaa manaa haa ta'u haadha manaa sanban isin barbara waatu sanaa ga'u irraa fuudhame jechuudha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرّ جرتو خابجمتوتا هردفتوتا channel دachaastu bakkum jirtanii nageenya keenya gaaranii fi lageen qaxxaamuroo isin adda qabachaa obboleetti Yaasiyaa waliin jira gaarraan tana mee Asiyaa gutakka daawwattoota salaamu alaykum jingaa'ee السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورتوستا في أيوة تشاينا لدتشاس. سجلي الكاس يا سارة سجلي كون يعني. أكمل نجاح يا سنين دتشابك جرت السلام تاني كل زران كم بيجي سافي بيجلا جرتان بقيت ناس مراح جي سوتشا على مال قبل ناس الرملة ولا الدا وانا هاي وانا سنين لين الرابع التن الرهوب التنجلة يعني سن قبل ناس الرملة مية تشاس. إيه قاعد وتتخيل يجورا وني عرّتني سنين قبل نمني هنگا mata duree takka lama sadii afur jenneeti hanga sanirraa haasofnaa jechuudha. Jalqaba irratti wanni nuti isiniif qabannee dhufne waa'ee namni tokko fakkeenyaaf eegaa biyya isaarraa bahee bishaan qaxxaamuree maaliif akka biyyaa bahee fi waan biyyaa beebsanii beekuu qaba. Keessattuu dhiiraas ta'e dubartootaas ta'e irra guddaan keenya namu eegaa biyyaa bahee biyya barbaachisan dhufee garuu karoora biyyatti qabatee yeroo jalqaba manaa deemu san karoorfatee eega biyya kanatti as ba'ee ni dagata. Wantoota akkanaa kana wal qabatee gaa takka lama sadii inni raasuyna takka faaratti gaa si'a kanama raasuyna mee akkam jetta asirratti namni akkamitti akka biyyaa ba'ee waan san dagatu irra baay'inaan namni keenya maaliif kan baratanii biyyaa ba'an ta'eef jecha kan baratallee keessumaa naannoo biyya arabaa ardii shaan keessa deemu rakkoo karaa kanaatiin wal qabsiisee beela karaa kanaatiin dheebuu karaa kanaatiin wal qabsiisee yaaduma biyyaa ba'ee sanuu dagatee jechuudha. Rakkoo meeqa keessa seenaa waan danda'uuf jecha saniif rakkoo san akkamitti akka namni keenya osoo hin baranne biyyaan baane akkamitti namni keenya hoggaa biyya namaa keessa dhufe osoo hin irraanfanne kaayoo biyyaa beessan galmaan gahuu danda'u. Ayyeessuma afaanitti illee Asiyaa fakkeenyaaf namni tokko biyyarraa gizee bahu akkumaan tara duraa jee yaadaa fi karoora mataa isaa qabatetti kan biyyarraa bahu tokkicha abbaa isaa gurguree gaafa maatii isaatti duuda galee gara biyyoota arabaa fuula garagalu yeroo sammuu isaa san keessatti jechuudha wantoota garagaraa yaadaa makiinaa biteetiin biyyatti biyya mana jaradhaa magaalarraa mana bitadheen jireenya kiyya kan ammaa kanarra jireenya gaarii jiraadhaa jeetii biyyarraa ba'a. Eegaa gizee biyyarraa bahee takka jee taaribee eegalu gaa rakkooleen garagaraa hoggaa takka jettee isa qunnamuu eegaltu qananiin mana isaanii san keessaa jechuudha hedduu takka itti dhagaamti. Haa ta'u garuu rakkoolee karaa kanatti irra geessan hunda obsee yeroo suudis ta'e biyya arabaa kan barbaadetti yeroo as bahu akka inni yaadisan jireenyi yeroo ta'uu fi didee boodatti karoorri isaa sun hundinuu guyyaarraan gara guyyaatti keessaa badaatti deema. Keessattuu baay'inaan namni karoorri akkanaa kun keessaa badu irraa baay'inaan harka 99 kan itti argu jiru. Warra dubartootaatii baay'inaan dubartoonni dhiifamaa asittillee yaadallee irrattillee kannatan yaadallee natti kannachuun keessa ni mala Asiyaan jirtee akka jechuun ani waan biraa isheen jenne kuni waan inni jetti kan argee baay'inaan dubartoonni keenyaas ta'e dhiirti keenyaas ta'e gizee as baatee baay'inaan gara rakkoo waan hin dandeenyeef natti fakkaatti maaliif garuu Asiyaa dhalaan gizee biyya arabaa kanatti as baate daddaftee maaliif gara heerumaa fi dhimee natti hime heeruma dhabdee biyyaa baate moo duraanuu heerumuuf biyyaa baate mee awwaalameen kana sumaan gaafadhaa maaliif mee isin ta'u. Shamarran akka biyyaa baaniin kaayoo san dagatanii maa karaa heerumaa deemaniidhaati yaadne gaafa sana gabaabsatiin si deebisa. Shamarran keenya wanni akka biyyaa deemaniin eega biyyaa bahanii bakka barbaadan san dhaqan yookaan osoo hin dhayne ta'us karatti isaa ta'u wanni karaa heerumaatti isaan naqaa
rakkoo meeqaa jira karaa kanaa. Takka rakkoon karaa kana jirtu dallaalota irraa kaasee hanga nama dhuunfaatti jechuudha. Shamarran keenya kun siin fuudhee kan dirqeetti deemuu jira. Ilaalcha karaa kanaa amnutummaan karaa kanaatu jechuudha. Yoo dhiirri sin qabiin jechuudha. Yoo namni sin gargaariin dadhabbii deeminsaarraa dadhabbii amnatana guyyaa 15 guyyaa baatii waan deemaniif jecha warra karaa kanaatis wanni heeruman naqaasan jechuudha tokko. Ammoo kun eega bakka barbaadu san gahee booda wanni heerumatti sanaqa ilmi namaa kun akka dalagaa mana dalagaa seenee jechuudha. Ijaasaa fadha yeroo ijaasaa barbaadu sanitti taniin isin bira boodu maali bultii keessa waan jirtu jecha jaarsarraa eeti. Hayyee. Ani naafaan tungaa biitee nyaadhi rakkuma jirti sammuu daawwatu gaafadha. Hayyee tan isin biratti buutu jaarsarraa eeti. Jaarsa qabdi jaarsarraa eeti sanarraa kan ka'e maaleen isitis walirraan kaamu maaliif irraa fuudhan. Eenyutu irraa fuudha? Fadha abbaa manaa haa ta'u haadha manaa sanarra isin barbaraawwatu sanaa ga'u irraa fuudhame jechuudha. Sanarraa kan ka'e isinis gaa waan obboleettis haa ta'u obboleessas haa ta'u haati manaa tan bira buutu sun waan fuula gammachuun hin simanna jecha maal godhuu qabdi jechuudha. Hajjallaa namaa tokko hojii seenuu hin qabu waan jootu abdisiif duba deemsee jechuudha. Itti naqa waan san waan ta'eef dubartoonni keenya waan san laaltanii jechuudha. Namni dandeessee biyya waan baateef jecha hinaaffaa nama tokko laaltee jireenya kee umrii guutuuf duraan balleessanii hin jaakan keessatti asuma keessatti gaafii natti na gaafatte si deebiteen isaa garuu. Yoo nallee qubsuu baattee ati hangi tokko deebii jeetumaa yaada. Haa ta'u garuu as keessatti dhiiraa badii qaba jenna moo dhalaatu badii qaba jenna. Kanamee daawwattoonni keenya if gaafatee waan kana deebisaa itti hakannu dachaas. Dhala irratti komii kanneen an jettee onaasiyaan waan kana eenyu badii qaba yoo jeen dhiiraa badii qaba yoo isin jettee an hin dhiisu. Dhalaa badii qaba yoo jemmoo an hin dhiistu waan ta'eef. Tana isinummaan mataa keessaniif if gaafattanii daawwattoota keenya deebisaa itti deebistanii hayyee Asiyaa. Akkuma ati jette dhalaan takka yeroo biyyarraa baate keessattuu karaa kanatti biyyarraa bahuun baay'inaan dhalaarraa hin bareeddu. Haa ta'u garuu rakkoolee garaagaraa san eegoo obsitee biyya kana keessa geesse sanuu mana dalagaatti wajjin eega hariiroo uummattee boodatti wanni isii karaa heerumaatti fidu maali Asiyaa bakki tuni jechuudha. Gaafii duraanii keessatti jechuu gartee miti irra tarkaanfattee eega manaa wanni baateef dalagaadha jennee. Karoora mataa isii qabatteeti gaafa biyyarraa baatu ummaansi tokkicha qabdu itti gurgurteeti gaafa ummaasii hiduutti hin jira waan jaamuun abbaansii yookaan ummaasii darartee liqii ta'us irraa kafalanii gamanatti as baate. Hayyee egaa as baate boodatti maali eega dalagaa seentee mana dalagaatirraa baasite akka lama dalagatte booda wanni hatattamaan akkasitti gara heerumaatti fidu kuni Asiyaa bakka kana rakkoon jirtu maali? Rakkoon ilaalcha namaatii jinnaan jettee. Namni tokko fakkeenyaaf obboleettii yaa bultii qabaasaniif obboleettii ijaarsarraan eegurra heerumuun hawayyaa waan ja'amu dubbiin tun sirna gubsine egaa namni kun heeruma dhabeetii miti kan biyyaa boo silaa duraanuu heeruma feetee biyyatti heerumteetis biyyaa baatii baay'inaan irra guddaan dhalaan teenyetan heerumin biyyaan baatu warruma heeruma biyyaa baa takka lama sadii warra bultii lakkaayetu biyyarraa baa garuu egaa dhufan ammoo akka nama takkaa bultiin harkini sanitti daddafanii gara bultii sanitti fiiganii garuu waan baraniif immoo waan bultisan malee taa'uu hin dandeenyeef immoo maali gufuun asitti ta'u harka 99 shamarran keenya akka as ba'an inni heerumanii warri jechuudha karoora isaaniif hin gahus ni jira. Harka 99 keessa harki tokko maashaallah kan rabbiin laaffiseef akkuma biyya kana dhufeen dalagatee osoo waa'ee fuudhaa heeruma hin jenne dhiiraas ta'e dhalaas ta'e daddafee jireenya isaa gara fuulduraatti jijjiiree maatii isaa irraa illee jijjiiree xiqqoo argatee maatii isaa gargaaraa waan maatii isaa irraa hafeen jireenya isaa fooyyeffachaa mana ijaarrachaa magaalaa irratti lafa bitachaa. Akkasitti jechuudha jireenya isaa kan firraa jijjiiru hedduutu jira. Haa ta'u garuu immoo dhiiraas ta'e dhalaas ta'e wanni kun nama ni mudata keessattuu dhiirtinis warri biyyaan ba'een waan akkanaa kana yeroo achi ilaalan akkuma namni biyya gartee gizee biyya deeme fuudhu itti fakkaatti fuudha kanaaf waan biyyaa baan itti fakkaatti. Irra guddaan keenya garuu osoo waan maatiin teenya nutti baastessanii hin deebisini dhalaas ta'e dhiiraas ta'e gara heerumaatti irra guddaan kan fiigu jira. Baay'inaan garuu shamarran keenya qabeenya abbaan isaanii liqis ta'uu keessaa baasee irraa kafalee biyya kanatti as baasee osoo hin kafalleef kanuma jechuudha dhuftee abbaa kiyyanii kana godhii bichaadhaaf irra daawwatutu jira jechuudha. Guyyaa takka abbaa kiyya waan san fuudhii libaanataan bitadhu osoo hin jenneen irra hedduun keenya irra hedduun akkasii Asiyaagaa gooma harkaa jirtu tun harkaa dhagayetti torban kanaati mee Asiyaa takka 2 3 4 jedhiin si lakkaa niin sobe.
kun nama jira waan hin jirallee hin jenne akkuma jiru ta'eega. Namni kun intalli dhalata akka biyya namaa keessa kophaasii dhuga jijjiiramaa baatus jijjiiramni kun dalayduus dalaguu baattus bultii waan hafaatii miti na fakkaate. Wanni fakkeenyaaf wanni nama waan nama biraa akka biran ta'an waan jaamuu asitti kaasuu deemta na fakkaate. Waa saniifuu ammas irra baay'inaan hunda siitii miti ni beektaa heerumatti akka heerumaa ceetu waan ta'eef harka nuusa tokkoo ta'e malee tuu waan baateef san garmumaan geessigeetii yaada. Garuu heeruma ceetu sun rakkina takka rakkina dhuunfaa irraa ta'uu danda'a. Takka rakkina hawaasaa wal qabatu jireenya sitii wal qabatu ta'uu danda'a. Sun maaf heerumtii jechuu kana gaa sun gaafii sanaaf deebisa waan qoosaa siitiif sodatti fakkaatu. Fakkeenyaan siif godhaa si'a ati amma fakkeenyaaf bultii ni qabdaa si'a. Bultii ni qabe. Bultii ni qabdaa miti. Eega biyya kanaas baatee bultii jaarratte moo biyyatti bultii jaarratte? Biyyatti bultii jaarradhe garuu wanni takka wanni bultii yaa wajjin qabatee gufuu jireenya kiyyaatti hin jirtu. Maaliif bultiin akka nama tokko yoo nama yaadu ta'e bultiin jireenya kee fooyyeffachuu san dhorkitu. Maaliif namni tokko akkuma fuula laalee amma ni beektaa irra baay'een hayyoon siime namni biyya arabaa kan akkatti dhufe tiktook irra wallaallata feesbuuka jaalalti feesbuuka taate suuraa wallaallata piroofaayila suuraa nama diimeessu jira ka addeessu jira namni piroofaayila wallaallatee waan walitti dhufuuf jecha bultiin tun waan bultii karaa dheeraa deemuu miti. Sawaan ta'e bultii dhugaa san bultii ulaagaa guuttatte bultii kaayoo qabdu taanaan jireenya kee ofuus hin dhibdu. Dubartoonni jireenya isaanii sababa bultii godhatee jireenya isaanii ammallee lafa booratu jiru. Dubartoota gartee duraanis kaayoof dhiira ta'us kaayoo walitti hin dhufin. Kan dhiira ta'u dhalaa ta'us dhiira gurbaa san kaayoodhaaf bultii fuulduraaf jettee ittiin seenneetu bu'aan kana balleessa malee namni kaayoo jireenya fuulduraatti wal qabatee walis seene biyyaa boos biyya keessa jiraatus jireenya isaa nama jijjiirama jedhee yaada. Saniifuu bultiin maatii gargaarus nama dhorkitu jireenya ofiitillee jijjiirachuu nama dhorkitu jechuudha. Dhorkitu biyya baatuus kaayoo san qabaannaan kaayoo ganama baatee sammuu ta'ee keessaa qabaannaan sin dhorkitu. Garuu ati hamma ishii nama sii wal fakkaatu bultii ijaaruu qabda. Nama sii wal fakkaatu fakkeenyaaf oggaa jettu. Nama sii wal fakkaatu oggaa jennuus bifa osoo hin tahin yaadni keetii bifa isaa walitti deemu. Namni kun akka walitti dhufe yaadni namaa kun hundi gosa gosa ni beektaa? Akkuma bifti namaa garaagaraatti yaadni namaa kun gosa gosa. Ati namni ati bultii wajji ijaarrattu nama yaada keessi hubatu ta'uu qabda. Nama ati yaada isaa hubattuuf. Yoo isaan hin tahin wayi numa bareeddi wayi numa bareedaa yoo taate bareedini namaa sayyoo ta'e yoo hanqamaatii yeroo saniitiif gaabbina yeroo sanii yoo ta'e bultiin tun jireenyi maatii yeroo ta'an maatii gargaarta reeti. Bultii jijjiiraman ta'an taateef jecha akkasii jechuudha. Saniifuu shamarran keenya. Biyyaa baaniis yoo biyyaa baatee ati gaa warra biyyatti bultii ijaarratte akkuma biyyaa baatee bultii ijaarratteen akkuma biyyatti bultii ijaarratteen gaabbaa mana keetii wajjin as dhuftee anillee sumaan beekaa daawwattoonni keenya baran jeetiin. Egaa dhufte gaa maatii teetti gargaaruma jirta jireenya mataa keetti illee oofachuma jirta alhamdulillaahi. Garuu shamarreen takka takka osoo agarru kaleessa bara baluutti heerumee jechuu dhageenya har'aan tana bara baluutummaas siikame jechuudha akka baay'inaan biyyoota kana keessatti waan deemutu jira. Maali wanni kun asiyaa kun garuu maaliif ta'uu danda'e asumatti? Kan agarsiisu gaaffii duraa keessatti maaliif jaalalli namaa tun qilleensarra waan taateef yeroo ammaa kana jecha namni kun osoo waliin hubannee fedhii yerootiif jee waliin waan dhufu. Saniifuu bultiin isaanii nama waggaa fedhii yeroo saniitiif haajaa fedhate. Aliif nama bultiif hin deemu waan ta'eef jecha kalaas wal diiguuf wal ijaaruun kana keessatti namni yeroo ta'u namni diigee ijaaraa oolu maatii gargaaruu dhiisi mataa isaatu gargaarsa barbaade jechuudha sun. Saniifuu akkasii jechuudha gaa daawwattoota keenya gaa rakkoon jireenyi baqaa gufuu hedduu qabaa baabee hedduutu as keessatti argama. Garuu akkanuma ta'ee gaa siyaa teenyamee gaa obboleeyyoon keenya warroota akka keenyaa wallaalaa akka keenyaa fakkeenyaaf isaan kanaaf maal dhaamtamee baqattoota biyyaa biyya namaa kana keessa jiru warreen dhalaatis ta'e kan dhiiraatiifis ta'e maal dhaamtamee asirratti warri keessattuu gufuun fuudhaatuni gufuun heerumaa warra heerumni gufuuti ta'e warra gartee fuuni gufuuti ta'e maatii irraanfachiisee asuma keessatti ammas if irraanfatee maatii irraanfatee kaayyoo biyyaa beefsan irraanfatee gartee miti akkanumatti gartee maallaan dhabdidhaan warroota jiraatu shamaraas ta'e dhiiraas ta'e asirratti waan dhaamtuuf yoo jiraate mee asiyaa teenya. Asirratti gaan warra kanaa waliin dhaamuuf amduu akka dabarsanii ammaa booda dammaqaa waan jiru gartee biyyi namaa tananii oolan malee bulanii jireenya dargaggummaa hammaa kunis irraa deema.
jaalaltee ammaan tana yookaan dalaydee fittee walitti dhuftan kun booda wanni kun yoo isin jidduu badde waan dhoomtuuf jecha isaan lachuu hodha jaarsaa ta'uu hodha jaartii haa ta'uu fedhu dhalaa haa ta'u dhiira haa ta'u if yaadachaa jireenya keessan bultii walitti dhufulleen bultii jaalalaa bultii kaayooti walitti dhufa malee bultii yerootiif jettanii akka walitti hin dhufne jaanii asumaan shamarran keenyaan ifin sobinaa namallee sobinaa jireenya keessan shamarran jechuun an akka kayyatti hawaasa dhaabdee dhaabbatu tuba hawaasaa achitti hin beekaa. Asanumaafuu shamarran keenya warri biyya arabaa keessa bakka feetan jiraadhaadha. Bultiitu jireenya keenya nu diige yookaan heerumnu jireenya keenya fooyyisnee warri sammuu akkasii sobullee ni jira. Warri heerumnu malee jireenya keenya hin jiru ijoos ni jira. Sanuma hundaafuu jechuun isin kaayoo qabaannaan wanni takkallee wanni gufuu jireenya keessan dura ta'an jirtu sammuu namaatiin deemuu baannaan fuuldura fi ilaalaa deemnaan jireenyatti wanni gufuu ta'an jirtu sanumaafuu abdiin muratinaadha. Maafiin akkana ta'e kalee maafiin akkana ta'e jettanii abdii takka muratinaadha. Ati takalee sana osoo hin taane taarraa taatee tabaruu taatee ilaaltee deemuu qabdaan jaani. Akkasigaa daawwattoota keenya egaa asiyaa yaada bareedaa noqonna ta'ee fi galatoomii. Akkasigaa daawwattoota keenya egaa qabxiileen lanta akka lama sadii jennee irraa dubbanne hangana fakkaatti. Inshaallah qabxiilee hafan guyyaa biraatti ilaallaa hanga xumura viidiyoo keenyaatti waan nu bira nu faana turtaniif guddaa galatoomaa isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.